Nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftoonni Saaroon Tuubii jalatti kan argamtan biyya keessaa fi biyya alaa akkasumas hordoftoonni amantaa biraas ashamaa harka fuunee isiniin jenneerra. Wantoota sadan ani amma isiniif dhaamu kan giddii kee yookaas immoo jaalladhu. Jalqabarratti aadaan kee eenyummaa keeti jaalladhu. Aadaan kee eenyummaa keeti jaalladhu. Erga aadaan kee siin ibsiti eenyu akkati taate. Fakkeenya Saaraan eenyu akka taate Amaara moo Oromoo? Oromoo keessa biyya kamitti guddatte? Amaara keessa eessatti guddatte? Tigree keessa eessatti guddatte kan jedhu kan ittiin eenyummaa kee ibsu aadaa keeti. Aadaa kee jaalladhu. Sababni isaa namoonni yeroo tokko haala naannaa fi akkaataa hawwiisa isaan keessa bu'eetiin aadaa isaanii jibbu. Aadaa isaanii jibbanii faashinii dhalootaa fi kan bara burjaajessuu fi kan dhaloota fuudhee bowwaatti naqu duukaa hin kaawwatu. Farda luugama hin qabne yaabbatanii deemu. Garuu aadaan kee eenyummaa keeti. Jaallachuun dirqama keeti. Walii galleerra. Inni lammaffaa afaan kee mallattoo keeti. Oromoo keessatti dhadhee Oromoo keessatti guddachuun koo kan ittiin ibsadhu afaan kiyyaani. Afaan ittiin dhaladhe afaanaatiif abbaan kootti na guddisan afaan koo afaan Oromooti waan ta'eef afaan Oromoo kanaan eenyummaa koo ibsuu danda'a. Mallattoo kooti. Mallattoo dhalli namaa ittiin wal qunnamu yookiis immoo meeshaa wal qunnamtii ittiin dhalli namaa ittiin wal qunnamu afaan isaatiin wal qunnamu. Waan biraatti waliin qunnamu yookiin mallattoo miti. Afaan kee mallattoo keeti. Yeroo baay'ee namoonni sooshaal miidiyaa irrattis ta'e lafatti kan nuti isaan arginu wantootaa fi taateewwan isaan godhan keessaa inni jalqabaa afaan isaanii duuba kaanii kan namaatiin ibsaa godhatanii deemu. Bafisxoo gonkumaa kun ta'uu qabu ture. Kan dursu mallattoo kee kan ittiin ibsu kan ittiin irraa qooddatti afaan kee jalqabaati. Maaliif jecha keessatti bakka yaadde yeroo geessu bakka kaate yaadadhu. Maaliif barbaachise? Afaan kee sanaan dhufte waan ta'eef afaan kee jaalladhu. Afaan keef levelii kenni. Afaan keef kabaji. Afaan kee ulfeessi. Afaan kee kabajadhu. Afaan kee caalchifadhu. Afaan keetu mallattoo keeti waan ta'eef ittiin of ibsita. Afaan kee kanaafuu jaalladhu. Inni sadaffaa sabni kee dhiiga keeti jaalladhu. As keessatti yeroo hedduu mudannoowwan hedduutu jira. Namni tokko yoo saba biraatiin of waan barbaade bafisxuum danda'ee hin danda'u. Paaspoortii yookiis immoo zeeginnatti jijjiirrachuu danda'a malee kan ittiin uumame ganamaa jijjiiruu hin danda'u jechuu kooti dubbii koo keessatti. Isiniif galaa. Sababni isaa ani jaalladhee saban keessatti amma dhaladhee jiru kanatti filadhee miti. Haadhaa fi abbaa kootu naa fides miti. Ollaatu naa firee miti. Biyyatu naa filee miti. Kan keessatti na uume waaqa tokkicha. Maaliif jaallatee saba sana keessatti na uume? Inni saba biraa sanuma. Kanaafuu saba koo irraan dhaladhe irraan cite irraan dhiige. Dhiiga kooti waan ta'eef dirqama saba koo jaallachuu nan danda'a. Faayidaaf jedhee dhaloota hedduutu biyya isaa lammii isaa dhiiga isaa gurguraa oola. Saba isaa gurguraa oola. Garuu sabni sun dhiiga kee waan ta'eef dirqama kee jaalladhu. Dogoggora saba kee fi dogoggora sabni kee hojjete situtti hima. Kanatu hojjette immoo saba keetu sitti hima. Kanaafuu dhiiga kee ofirraa kuttee gatuu hin dandeessu. Harka koo kana nan fayyadu jedhee kutee gatuu hin danda'u. Guyyaa tokko na fayyada waan ta'eef. Sabni koo gatiin qabu jettee saba kee gurguriin. Sabni kee guyyaa tokko sumaan gargaaree boolla keessa baasa. Kanaafuu wantoota sadan kana aadaan kee eenyummaa keeti. Afaan kee mallattoo keeti. Sabni kee dhiiga keeti. Warroon kana jaalladhu. Warroota sadii ani amma sitti himu kana immoo hubattu malee gonkuma raawwattee keessan seenii yookaas keessa hin lixin. Dubbii keessa isaan beekne hin lixin. Fakkeenyaaf namoonni yeroo hedduu dubbii keessaan beekne lixanii ni bukeessinaa jedhu.
bukoo tokko namni tokko bukeessuu jalqabeera yoo ta'e hojjechuu eegaleera yoo ta'e akkaataa bukoo sanaa fi akkaataa namni sun itti hojjechuu barbaade sana osoo keessa isaan beekin lixanii bukeessuu barbaadu. Dubbii jalqaba isaa fi madda isaa eessa akka deemu beekne tokkos osoo hin hubatiin namoonni yeroo hedduu keessa lixaniitu isa gamaaf gamana walitti borcanii dubbii haaraa fi rakkoo hamaa uumu. Kanaafuu har'a maalan siin jedhare dubbii keessa isaan beekne tasumaa raawwattee keessa lixiin balleessuu dandeessa, hamaadhaaf saaxiluu dandeessa. Inni lammaffaa bishaan gadi fageenya isaan beekne keessa lixiin lubbuu kee balleessuu danda'a. Fakkeenyaaf meetira kiyya hangam akka dheeratu sana biraan immoo dabalee meetirri kiyya hangam akka dheeratu beeka. Akkasumas bishaan ani keessa seenuudhaaf daakuudhaaf ta'uu danda'a, ce'umsaaf ta'uu danda'a. Bishaan gadi fageenya isaan beekne keessa lixiin mudannoon isinitti hima asumarraan. Biyya gaafan jiraadhu bishaantu guutee jira. Bishaan hundumtuu ce'e keessa haqimii kiyya yookaas qofaa kiyya bishaan walakkaa lixee bishaan na fuudhee deemee keessaa ba'eera jechuudha. Sun maal jechuudha? Gadi fageenya bishaan sanaa osoo hin tilmaamin ofii koo fiigee lixuun koo anaan balleessee oole jechuudha. Kanaafuu bishaan gadi fageenya isaa hin beekne gonkumaa hin lixiin. Si balleessa, lubbuu kee addunyaarraa si kaasa. Maatii keetti, fira keetti, hiriyyaa keetti gonaaddisa taata. Kanaafiyyuu hin lixiin bafitsum. Sadaffaa imala daandii galma isaan beekne yookaas eessa akka ga'u hin beekne hin eegaliin. Gamoo tokko ijaarsamaa jira yoo ta'e gamichi eessatti akka dhaabatu hin beektoo ta'e keessa lixiin hin eegaliinis. Bineensaaf si kennuu danda'a. Dogoggortee iddoon taanetti kuftee cabuu dandeessa. Iddoon taane geessee barbaacha dhabuu dandeessa. Hongee keessa seentee nama si gargaaruu fi nama bishaan burcuqoo tokko si kennu dhabuu dandeessa. Kanaaf imala galmasaa fi daandii galmasaa hin beekne bafitsum hin raawwatiin, hin eegalin, keessan seeniin. Dubbii keessa isaan beekne, bishaan gadi fageenya isaan beekne, daandii galmasaa hin beekne keessan lixiin. Wantoota sadii ani amma sitti himu kana dhugaadha jettee gonkumaa hin madaaliin yookaas hin tilmaamin. Sababni isaas sitti himuufan jira. Namni kolfu hundumtuu gammadaa sitti hin fakkaatin. Ilkaan koo bakkee kana keessa argita malee keessa koo gurraachaa maalitti beekta? Hundumtuu hin kaakkisa, hin kolfa. Simbira barii harcaasa mukarraa malee keessa garaasaa hin beektu. Gammadaadha jettee hundumaan fudhatiin. Hunduu gammadaa miti waan ta'eef. Namni gadda isaa irraanfachuuf kolfuu danda'a. Sababa sadiif namni kolfa. Tokko gadda isaa irraanfachuuf. Lammata gammachuu sirrii ibsachuuf. Sadaffaa halagaa ofirraa deebisuuf. Sababa sadiif kolfa namni. Kanaafuu guutummaatti gammadaadha jettee hin tilmaamin. Kolfi kee inni bakkeedhaati. Kolfitu kun jechoota kumaatama of keessaa qaba. Ergaa kumaatamas of keessaa qaba. Gadda kee bileena hedduu sirraanfachiisuu danda'a. Yookaas nama sana irraanfachiisuu danda'a. Namni kolfu hundumtuu gammadaa miti. Fudhattee? Inni lammaffaa namni dureessi hundumtuu arjaa sitti hin fakkaatin. Ani duunaan margin jette harreen. Kan akkasii ofumatti nyaatee, ofumatti saabee, ofumatti naqee, ijoollee isaa fira sadachaafatee, algaa fi soofaa bareedaarra kan ciisu. Dhimma isaati jedhee kanaa eeyyeessaa cunqursu. Saree balbala isaa jirtutti gadi baasee kan hin laanne, ol deebisee peestaalii keessatti gadi hunkuru. Yeroo fedhettis waan fedha garaasaa kan itti ba'atu. Hiyyeessiif sareen balbala isaa kan isheen imimmaan roobsitu. Kan ittiin hiixanne sooressa kumaatama hedduutu jira. Kanaafuu sooressi hundumtuu arjaadha jettee gonkumaa hin tilmaamin. Keessa jira. Persentiin 50 yoo kenne 50 dogna. Yookaas
abbaa garaati. Sadaffaa namni hiyyeessi hundumtuu doqna sitti fakkaateen. Dhabeetu malee keessi isaa arjummaan kan guutee fi ho'a qabeessaan kan guute hiyyeessa kumaatama hedduutu jira. Lama yoo argate tokko kan kennu, gimmaasha yoo argate gimmaasha kutee kan bakkeedha hiru. Xiqqoo qabu sana fuudhee kan addunyaa waliin ga'uudhaaf tattaaffatu keessi isaa dheebuu kan qabu kumaatama hedduutu jira. Kanaafuu hiyyeessa hundumaa doqna.